Bitootes diddamii afur guyyaa Itoophiyaa qarqara kufuurraa baraarree jedhan paartii badhaadhina damee Oromiyaatti hoogganaan damee ijaarsaa Dr. Mangistuu Baqqalaa. Guyyaan kun aadaa siyaasa biyyattii ka ture afaan qawweetti injifatuurraa gara yaadaa injifatuutti kan itti jijjiirree jedhan. Aadaa siyaasa biyya keenya afaan qawweetiin aangoo qabachuu gara yaadan mo'achuutitti kan nu fide. Kun siyaasa ammayyaadha. Siyaasa duubatti hafaa keessaa baanee siyaasa ammayyaadhaan yaadan mo'annee biyya hoogganuu danda'uun Oromoodhaafis biyya kanaafis kabaja guddaadha. Uummanni Oromoo walqixxummaa sabootaa fi saba-lammoota biyyatti akka kabajamuu fi qabsoo fi wareegamatti kaffaluu ka'eman Dr. Mangistuun Bitootes 24 guyyaa Oromoo akka biyyaatti sirni jabaate akka itti ijaaramuu fi ka'umsa ta'ee jedhan. Injifannoon Bitootes 24 injifannoo keenya tokko lama sadii jennee kan lakkoofnu odoon ta'in anaaf sirna kan itti tolfanne jedhee tan fudhadha. Sirni Oromoon qabsaafii ture, wareegamaafii ture, olaantummaa Oromoo mirkaneessuudhaaf himoti. Walqixxummaa sabaa fi sablammii fiduudhaaf. Aartiin jijjiirama akka biyyaatti dhufe fiduu fi lammiileen biyyatti dammaqinaa waanjoo sirnoota darranii ifirraa akka qolatan taasisuu irratti qooda olaanaa bahatee kan jedhan ammoo hooggantuu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Jamilaa Simbiruuti. Tokkummaa Oromoo, misooma Oromoo, sirna nageenya Oromoo ceesisuu keessatti aartiin humna guddaa qaba waan ta'eef aartistoonni keenya, hayyoon keenya qooda guddaas keessatti kan bahatan ta'uus ibsuun barbaada. Aartistoonni sagantaa kanarratti qooda fudhatan yaada kennaniin jijjiirama akka biyyaatti dhufee fi aartistoonni qaqqaalii hedduutti gatiitti kaffalee jedhan. Uummanni Oromoo lubbuu qaalii kaffalee sirna jabaa ijaaruu kama aartistoonni gameeyyiin kuniwwan Oromoon sirna jabaa biyyaaf ijaare kana tiffatuu qabaan dhaamaniiru. Dhaloota qubeedhaatiif wanni hin dhaamuuf qabsoon arraan tana jijjiiramni dhufee mootummaan badhaadhina akka arraan gurra jiru kun qabsoo qeeroon dhiigaan fidde waan ta'eef mootummaa kana cinaa dhaabbatanii roga hundaanuu kiyyaa beekee bakka jiran hundaa waamicha yeroo waamichi isaaniif godhamu owwaachuun dirqama dhaloota boruutiif. Wanna guddaan waggaa 150 afduuba deebi'anii yaadachuudha maal keessa akka turre. Wareegamni bal'aan agamee akka kafalamaa ture. Hayyooliin gugurdoon beektonni gurguddoon meeqa akka itti dhabamaa turan isa yaadachuudha. Inni isa yaadachuun gahaadha.